ilma kana furo kulkullu waqa tokko amen jalatumtu tojelle waqayyo lafa jirtanetti saganta kana murrufa kan jirtan nagenyo waqayyo lafa jirtanetti sinifa baajetu jecha arra marii qooqa wajjin walqabatu fi tajaajilli mana kristaana qooqan maal akka fakkaatu mana kristaana kaleessa hangarraatti haalli isheen karaa qooqateen ummata tajaajiltu fi geechistu maal akka fakkaatu mari'achuudhaaf keessummoota istuudiyootti qabannee dhiyaannee jirra. Turtiin keessan waliin akka ta'u gamanumaa isin affeerra. Keessummoonni keenya akka of beeksisan garuma isaaniitti si fudhadha. Galatooma. Maqaan koo Birhaanuu Asaffaan jedhama. Barsiisaa Yuunivarsiitii Finfinneeti. Maqaan koo Warquu Tufaan jedhama. Barsiisaa Yuunivarsiitii Finfinnee kolleejjii misooma biyyaa keessatti. Keessummoota keenya wajjin wal barree jirra. Keessummoonni keenyas waamicha keenya kabajanii istuudiyoo keenyatti waan argamtaniif baay'ee galatoomaa jecha. Gara marii waliin qabnuttiin isin ceesisa. Egaa akkuma beekamu manni kiristaanaa baroota baay'eedhaaf tajaajilaa turteerti. Samiin uumamuu dura erga samiin uumamees booda waaqayyo jiraatadha. Jiraachuu waaqayyoo kanammoo namni bara booddee qooqa haala dhaga'uun haala hubatuun abbootiin raajoonni hunduyyuu barsiisaa turaniiru. Isaanis kan barsiisan hundi isaanii qooqa namni dhaga'uuni. Waaqayyoos immoo mul'achuusaa ifa bahuusaa hundayyuu kan seenes karaa qooqateen akka ta'e beekamaadha. Kanaaf egaa har'a manni kiristaanaa immoo qooqumaa namaa kanaan dhala nama hundaa barsiisaa akka jirtu ni beekama. Kanumarraa ka'uudhaan qooqa akkamitti hubannaa kan jedhuu fi walumaa garatti kaleessa hanga irraatti manni kiristaanaa qooqan akkamitti tajaajila barsiisaa turte kan jedhu sana lameen keessanuu yaada qabdan akka irratti nuuf kennitan sin gaafadha. Jalqaba Dr. Birhaanuu irraan jalqaba. Galatoomii. Qooqa jechuun akka ilaalcha kootitti sabni tokko an ittiin ofittiin calaqqisiisu, aadaasaa an ittiin ibsatu, amantiisaa fa'a an ittiin keessatti agartu jechuudha qooqa isaa jechuun. Kana keessaan hariiroo waaqayyoo wajjin qabulleen kana keessatti agarta jechuudha sabni kun maal akka fakkaatu, addunyaa akkamitti akka ibsu kana hundaa qooqaan baratta jechuudha. Qooqni akka mana keetitti an ittiin gargaaramtu, mana kee oggaayettu akka feetetti wanna barbaadde wanna ittiin gootu jechuudha. Maatii kee keessa oggaa jiraattu keessummaan sittiin dhaga'amu, sammuu bilisa ta'een yaada kee wanna ittiin ibsuu dandeechu. Maatii kee wajjin oggaa haasoftu bilisummaan haasofta. Waan kana ta'eef qooqni akka manaatitti si lakkaa'u hin dandeecha mana kee jechuudha. Qooqni kee mana kee wanna qabdu hundumaa wanna ittiin ibsitu, namoota wajjiniin wanna ittiin wal bartu, waaqallee wajjiniin wanna hariiroo ittiin uumtu, an ittiin kadhattu, jecha waaqayyoo, ergaa waaqayyoo illee an ittiin fudhattu qooqa keetii jechuudha. Akkasitti ilaala. Galatoomii. Dr. Birhaanuu jedhanii sirriin deebi'u. Qooqa jechuun waan lama wajjin ka walitti qabateetoo laaluu qabnu natti fakkaatan. Qooqa, aadaa fi amantaa. Isaan sadiin kun namoonni saayinsii kana qoratan maal jedhanii fandaamentaal ayidentitii meekers jedhanii namni eenyummaa ofii kan bu'uura jechuudha eenyummaa ofiitiif. Maalif amantiin kayyoon isaa nafsii namaa baraaruu, nama gara mootummaa waaqayyootti waamudha kaayyoon isaa. Kaayyoo kana galmaan gafu garuu afaaniin dabarsa, afaaniin hima, afaaniin barsiisa. Yoo barsiisu immoo namni waan barate san kan hojiirra oolchu aadaa qaba. Aadaa amantii wajjin hin deemne san yoo ta'e malee aadaa qaba. Amantiinis aadaa ofii qaba. Aadaa san keessatti lafarra kaawwata, hojiirratti hojiitti geggeessa jechaadha. Kanaafuu isaan sadiin kan addaan baasnee ilaallu.
yoo afaan haasofnu waa'ee amantii jira, waa'ee amantii haasofnu waa'ee aadaatu jira. Kanneen wajjin qabannee daandisu. Kanaafuu qooqa jechuun namni eenyummaa ofii gadi ibsatu, kan amaan hariiroo uumu, kan amantii isaa waaqayyootti rakkoo isaa gammachuu isaa itti himatu jechaadha. Qooqa jechuun hiikaa hundaa waan hundaa namaati jechaadha. Ana akkasitti ilaala. Galatooma. Egaa akkuma sila kaastan qooqni mallattoo itti waaqayyo wajjin itti waliigallu ta'uusaa nuuf ibsaniirtu. Egaa qooqni egaa kan ta'e namni ittiin kan waliigalu waaqayyo wajjin ittiin waliin dubbiisaa raawwatu egaa ta'e manni kiristaanaa isuma kana kaayyoonshee egaa ta'e manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoon maaliif afaanota biyya keenya keessa afaanota garaa garaa akka jiru ni beekama. Afaanota biyya kana keessa jiran afaan sabaaf sablamiin hundi dubbatuun haala garaa garaatiin barsiisuun maaliif dhibee ergama mana kiristaanaa hin ta'initti mana kiristaanaa maaliif kana gochuu dadhabdee kan jiru sana osoo ilaalle. Rakkoo amma jiru bataskaana keenya keessatti odoo ilaaliin dura. Seenaa bataskaanaa sirriitti ilaaluun barbaachisaa natti fakkaata. Waaqayyo durumaan dursee raajicha Daawit irratti bulee wanna dubbate tokko qaba. Sabni hunduu si haa galateeffatu, gosti hunduu galata si haa galchu, arjummaan kee nurra waan bulee jiruuf, waan nu jaalatteef, waan nu wajjin jirtuuf jedhee dubbate. Wanna lama dubbate kana keessatti raajichi Daawit karaa tokkoon saboonni hunduu jedhe. Saba waggaa jennu namoota aadaadhaan yookaan hariiroo adda addaatiin walitti wajjiniin namoota jiran jechuudha. Gosa waggaa jennu immoo isuma keessatti immoo kutaa adda addaa keessatti isuma caalaa namoota walitti aanan akka jechuu jechuudha. Akkanatti illee addaan kutee waaqayyo akkasitti maatii maatiidhaan illee namoonni akka isaa galata galchan fedhii isaa akka ta'e hin agarra. Raajichi Daani'eel maal jedhaa? Gosti hunduu, sabti hunduu, namoonni qooqa adda addaa qaban hunduu siif bitamuu, sitti buluu mootummaan kee waan ta'eef jedhee dubbata. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoosis waggaa lafa kanarratti mul'atee namoota barsiisee gara mootummaa waaqaatti deebisuudha. Iddoo dhufe sanii boodarra waggaa addunyaa kanarraa gadhiisee mootummaa isaatti deebi'uudha. Jedhe san duka bu'oota isaa itti wanna ajaje, wanna abboome qaba. Maa jedheen namoota hundumaa, saboota hundumaa barsiisaa too duka bu'oota koo godhaa. Maqaa abbaatiin, maqaa ilmaatiin, maqaa hafuura qulqulluutiin kana godhaa too barsiisaa jedheen. Kana qofaa miti boodarra kan haa jedhuun malee afaan addunyaa kana irra jiru hunda waan hin beekneef, qooqa hunda waan hin beekneef boodarra maal godhe? Hafuura qulqulluu ergee fi hafuura qulqulluudhaan afaan saboota addunyaa kana irra jiran xiqqaatu afaan 71 akka dubbatan akka godhe hin agarra. Maa jechuudha kuni? Fedhiin waaqaa hawaasni hunduu, sabni hunduu afaan isaatiin waaqayyoodhaan galata akka galchu. Cubbuu irraa deebi'anii gaabbiidhaan waaqa wajjiniin akka jiraatan ture. Kanuma irratti uumamte yennee beekna manni kiristaanaa teenyatis. Yaa ta'u malee akkuma jettee biyya keenya keessatti rakkoon adda addaa mana kiristaanaa keenya muudatee jira. Maalirraa ka'e hoo jenne oduma seenuma shii ilaalle hanuma durii oguma manuma biyya kana keessatti ijaaramtu oggaa ilaallu mataa duraa
namoonni wangeela kana wangeela Kristos wangeela fayyisaa keenya baratan sun oggaa ilaalu Yerusaalemillee deemanii afaan Ibraayisxii hin beeku ture. Wangeela barachuudhaan namni tokko afaan san barachuun beekuun barbaachisaa akka ta'e yookaan immoo Filiphos afaan namticha Itoophiyaa lammii Itoophiyaa kana hin beeka ture akkamitti akka cuubbame hin beekna. Abrahaa waatsibaafaan akkamitti kiristinnaa akka fudhatan hin beekna. Firnaaxoos afaan isaanii baree isaan barsiisee boodarra amantii sanitti waan gammadaniif Firnaaxoos illee gara misiraatitti gara Gibsiitti erganii akka paappaasiin isaanii ergamullee akka godhaniin beekna. Paappaasiin Gibsii yeroo san jiru qulqulluun Atnaatiyoos nama afaan san beekutu isaan barsiisuu qaba han jedhuun Firnaaxoos illee paappaasii godhee muudee akka nutti erge hin beekne. Seerri bataskaanaa kana. Seera bataskaanaa keessa yoo laallu kanumatu jira. Bakka biyya adda addaa haa deemnu kanumatu jira. Haa ta'u malee maal ta'e boodarra bataskaanni Gibsii rakkoo adda addaa bataskaana Itoophiyaa irratti akka qaqqabsiiste hin beekna. Maal ta'e namoonni araba abbootiin isaanii wanna godhan san dhiisanii nama araba qofa beeku paappaasii godhanii muudanii nutti ergaa akka turan hin beekna. Kuni maaliif hojii hafuuraa odoon ta'in hojii foonii hojjechuu akka qaban seenan nu barsiisa jechuudha. Nuyis kanarraa barannee fakkaata boodarra paappaasonni Itoophiyaa yoggaa muuddamanii hojii paappaasummaa hojjetan rakkoo adda addaati jira ture. Wanna seenaan jedhu waan ta'eef homaa gochuu hin dandeenyu. Bara Haayila Sillaasee maaltu jira ture? Namni afaan tokko qofa hoo dubbatte biyyi cimti han jedhu ilaalcha badaa jira ture. Ilaalcha sanirraan han ka'e abbootiin keenyallee afaan sabaatiin akka barsiisan hin ayyamamuuf ture. Tokko tokko fe'ii hin qaban ta'a. Tokko tokko immoo warri fe'ii qaban illee akkas godhan hin ayyamamuuf ture. Waan kana ta'eef barnoota ta'ee amma afaan tokko qofa barsiisan malee Waaqayyo hin dhaga'u han jedhu ilaalcha akkasiitit alachaa ballachaa deeminatti fakkaata. Karaan biraatiin hoggaa tokko nama tokko tokko irraa dhageechu maaltu jira seete? Afaan adda addaa afaan baay'achuun sirumaa firii cubbuuti. Hin barbaachisu. Han jedhullee ilaalcha akkasii keessa namoonni seenanii yoggaa dogongorana agartanna. Rakkoo kanarraa waan bataskaana muuddateef hawaasni guddaa afaan isaatiin akka hin barin akka barnoota hin argatin waan ta'e natti fakkaata. Akkamittan laalaseete mee dura barbaachisuma isaa haa laallu? Maalirraa madda barbaachisumni? Waa'ee amantaa Qooqa adda addaan barsiisuun barbaachisumni isaa maalirraa madda jennee haa laallu? Namni matsaafa qulqulluudhaan amanu, namni waan Waaqayyoon barsiise jedhee amanu tokko barbaachisuma isaa kanarraa jira moo hin jiru jedhee gaafachuu iyyuu hin qabu tureyyuu. Maaliif akkuma sana jedhamaa turetti gaafa Qooqa 71 duuka deemtotaaf kennamu maaliif akka kenname san xinxaluu nama barbaachisan jedhamanii wanti kun? Maaliif namni tokko Qooqa isaatiin yoo baratu, Qooqa afaan itti hiikeen yoo baratu jechoota tokko tokko kan Qooqa biraatiin jedhamu anamma fakkeenyaaf Amaariffaan irra haasa'a. Kanmoo lamaanuu nan haasa'a jechuu danda'a. Kan Amaariffaan jechoota jedhan san jecha tokkoon gara dhuunfaa deebisuu hin dandeettu. Amma fakkiin isin kennan barataa biizinasiitiif saayinsii antirpirinarshiippiin baradhaa barsiisaas sanarratti hin barreessaas.
jecha tokkoon entrepreneurship yoo naan jettu ati kan yaadadhu kitaaba guddaa tokko yaadadha. Kitaaba guddaa tokko yaadadha. Afaan keenyatti yoo ni deebisna jennu Amaariffaan siraa faxaraa jenna, Oromiffaan hojii uumuu jenna but has nothing to do with siraa faxara. Entrepreneurship siraa faxaraa miti. Siraa faxaraan entrepreneurship keessaa ishii xiqqishuu takka ta'uu dandeetti garuu saayinsiin entrepreneurship baay'ee guddaa. Kana fakkii maaliidhaan fide? Afaan qooqa tokkoon jecha tokkoon kan ibsuu dandeettu afaan biraatti kitaaba guutuu si jalaa gaafachuu danda'a. Kanaafuu namni tokko afaan qooqa ofiitiin barachuu jechuun waan ati barsiistu san akka ati barsiisuuf yaaddetti akka isaa galuu danda'u godha jechaadha. Kana taanaan kaayyoon amantii kaayyoon bataskaana keenyaa nafsee namaa baraaruu yoo ta'e ummata gara mootummaa waaqayyootti sassaabuu yoo ta'e kaayyoon isaa namni hubachuu waan san baratee hubachuu qabaadha jechaadha. Hubachuuf immoo manni barachuuf immoo qooqa isaatiin barsiisuun. Ani dhugaa dubbachuuf manni amantaa qooqaaf hookaa aadaa tokkoof hookaa qooqa tokkoof abukaatummaa qabde dheeto hin yaadu. Maalif abukaatummaan ishii nafsii namaatiif mootummaa waaqayyootiif namoota ummata gara mootummaa waaqayyoo waamu yoo ta'e barsiisu yoo ta'e abukaatummaan nafsii ummataati malee nafsii qooqa tokko miti. Garuu akka ture jenne qooqaaf amantiif aadaan waan waliin gadhiisneef amantii barsiisuuf qooqni waan barbaachisuuf amantii barsiisuuf aadaa ummataa sirriitti andarstaan gochuu waan barbaachisu. Kunis bu'uurri isaa macaafa qulqulluudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yoo barsiisu amma fakkeenyaaf waa'ee hoolota eegduu tiksee hoolotaa yoo inni barsiisu inni fuuldura deemaa hoolonni isa duuka deemanii jedha. Lafarratti yoo ilaallu biyya keenyatti hin jiru sun aadaan sun garuu yeroo san bakkee san jira tureyyu bakka inni barsiisutti warra Israa'el keessa waan tureef aadaa irratti hirkiseetu akka uummataaf galu barsiisaa tureyyu. Kanaafuu barbaachisummaan isaa bu'uurri isaa macaafa qulqulluudha achi keessa waan jiru. Kana qofaa miti barbaachisummaan isaa ani amma kan dooktar Birhaanuun haasa'e seenaadhaan qabateetu dhufe isarratti nuwa tokkoon dabala. Yeroo ammaa kan akka amantaaf amantaallee ta'uu baatu namoota hedduu bakka bakkatti rakkoo adda addaa uumama. Rakkoo san hiikuuf amantaan dhaan qofa cimaa ta'uun gahaa mitiin ani kan yaadu maaliif aadaa ummataa qooqa ummataa beekuun rakkoo san hiikuuf fala ta'uu danda'a furtuu guddaa ta'uu danda'a. Ani fakkii tokkoon kaasa bara 91 gara naannoo Harargee aanaa dadareen hojjetan ture. Baadiyyaa keessa darruu kiddaa namarratti kan jedhatu bataskaanaa takkatti jirti. Achitti luban qabdu, diyaaqoonota hin qabdu manni bataskaanaa cufamee jira. Amma maal yaadne akkam goonee barsiisna akkam goonee tajaajila akka itti gochuu dandeenya jennu yoo yaadnu maallaqa hin qabnu qaxaruuf namnis agasmara baay'ee miti kiristaan garuu maal arganne bataskaanni sun lafa bal. Qabdi tureyyuu garuu warri kiristaanaas warri musliimaatis lafa san qoodatanii qotachaa jiran. Amma kana oduu lafa kana deebisneefi bataskaana akka deebi'u yoo goone bataskaanni sun luba qaxarachuu dandeetti kan jedhu yaadneetu qonnoo kaayyuu kana qabanneetu bulchaa aanaa bira deemne. Dhugaan isin itti himaa inni musliima. Nu afaan Oromoon itti haasofne. Rakkoo bataskaana keenya afaan Oromoon itti haasofne. Innis andarstaandii godhe. Dhugaa dubbachuuf lafa san. Ji'a tokko hin turre yoo nuu deebisu bataskaanaaf akka deebi'u yoo godhu kan 20 ol qotachaa namoonni qotachaa turan nuu sassaabnee yoo mareechiisu bataskaanaaf deebisuu danda'anii jiran. Rakkoo bataskaanaatis hiikuuf qooqa into consideration galchuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu. Kana barbaachisumni isaa hagana guddaa yoo ta'e maaliif waan amma fakkaannu kana fakkaanne jenneetu yoo kaasnu akkuma sila jedhame ani bakka sadiitti qoodee ilaalu barbaada. Rakkoo dhuunfaa, rakkoo garee fi rakkoo institutional ta'e akka mana amantaa keenyatti
irrajali akuma beektan tattaafin tokko tokko godhamaati turayyu keessattu bara oggaa digdaman darban keessatti amma tokko tattaafin asis achis godhamaati jiru akka dhuunfattis akka gireetis fakkeenyaaf akka maabarbisaan fakkeenyaaf tokko tokko tattaafi gochaa turayyu garuu akkuma Dr. Birhaanuun jedhesan itti amanuun manni amantaa keenya kaayyoo ishiirra dalga deemuu namoonni tokko tokko kun hin barbaachisu tokkummaa keenya nu bittinneessa nu laaffisa akkuma dura jedhe tokkummaan keenya qooqaan miti tokkummaan keenya amantii irratti bu'uura irratti sila kanarraa dalga deemuu keenya fedhii dhabuu keenya yookaan immoo abbootiin keenyas akkuma institushinitti fedhii dhabu truly speaking fedhii dhabuun isa jettu sanaan jala sararitan kanaafuu asis achis akka dhuunfatti namoonni kitaaba qulqulluus gara afaan oromootti yookaan afaan adda addaatti translate gochuuf yaalan ima jiru matsaafa xixiqqoo tokko tokkos ima jiru garuu akka institushinitti kun hojii keenya kun waan nurraa eegamu kun kaayyoo keenya jedhaniitoo deemu irratti laaffina qofaa miti cimira dhabuu qofaa miti fedhii dhabuudhaan akka kootti fedhii dhabuutu jira kan jedhu irraa kanaaf hamma ammaa sadarkaa deemuu qabnu silaa deemamuu kan dhabame kanaaf hin jedhetan yaadan. Kanuma wal qabsiftanii namoonni baay'een mana kiristaanaa warfaan warfaan barsiisaartii kanaafi namni calliseetumaa. Waan adda'uuf malee kun lafarratti taa'aa jiraa jedhu kun dhuguma yaadni akkasii ni jiraayee manni kiristaanaa guutumatti miti parsantii isaaniillee qooqan tajaajilaa ni jirti jettanii yaaddu jedhee yaada. Ishee galatoome gaafii nama danqisiisu gaafatte anillee dhaga'aan jira baay'een keenya wanuma dhageenyu wanuma. Irratti namoota wajjiniin irratti morminu namoonni kun oggaa akkanaidhaan maal fe'aniiti faa jettee akka gaafattu si godha akka bataskaanaatitti oggaa laaltu fe'ii bataskaanaa akka ta'e hin beekna bataskaanni afaan hundumaadha bataskaana oggaa jennu mataanshii kiristoosaan ta'e jechuu keenya. Bataskaana gaa'ennu ergamootni waaqayyoo an keessa bulan ta'uu hin beekna qulqulloonni lubbuudhaan addunyaa kanarraa darban hunduu an keessa samiirra taa'anii keessatti tajaajila kennan jechuu akka ta'e hin beekna fe'ii bataskaanaatii miti jechuu hin dandeenye bataskaanni baay'umaan barbaadde afaan hundumaadhaan akka tajaajilamu afaan bataskaanni hin dandeenyes hin jiru. Afaan bataskaanni hin dandeenyes hin jiru garuu amma jechaa han jirru namoonni lafa kanarra jiru qaamaan lafarra deddeebi'aa jirru kuni tajaajila waaqayyoo nu ajajee jira tajaajila kanaan akka kenninu akka tajaajila kanaan kenninu akkuma ajaje sanitti gochaa jirra moo hin jirrudha kana hoo ta'e wanna mul'atu. Namoonni asiif achitti carraa adda addaa hojii adda addaa hojjechaa akka jiran fe'ii ofiitirraa hanga eenyu jechuudha garuu manni lubummaa hojii kana kaayyoodhaan abbootiin luboonni barsiisonni wangeelaa irratti hojjetaa jiraniidha gaafin. Odoo irratti hojjettaa jiraatanii dubbiin kunillee hin ka'u ture wanni ta'es immoo wanna argamu natti fakkaate namoonni baay'ee amantii kana keessa iddoo jiranu booda wangeela sirriitti wanna barsiisuu hin dandeenyeef namoonni duubarra dhufan wangeela isinii barsiisne jedhanii waggaa barsiisan bataskaana keessaa ba'aa akka deemaa jiran. Umuruma keenyatti wanuma agarru hir'oota keenya baay'eetu garaan biraa gara manaan biraa deemaa akka jiru wanuma agarru wanna tokko odoo sirriitti namoota
hubachuu danda'an gaarii natti fakkaata. Ani kana hundumaa jiran maaliifi yoo baayyisameetoo baay'eedhaan hedduudhaan namoonni luboota afaan adda addaatiin akkuma duratti inni sanitti baasnee namoonni of danda'anii kan jedhu yaada akkasii qabu. Namoonni fe'ii adda addaa irraa kan ka'e jechuudha. Tokko tokko isaan qofa akka beekamaniif of jejuu waan jaalataniif jechuudha. Namoonni of jejan for the sake of pride, personal pride jedhamu saniif, tibit kan jedhamu saniif ofuma guddisuu waan barbaada. Isaan qofa han beekan yoo ta'e, han gaafataman isaan qofa yoo ta'e, akka guddaa ta'anitti of waan arganiif fakkaata. Tokko tokko immoo waan akka hojiititti waan lakkaa'aniif namoonni baay'ee wanna kana keessatti yoo hirmaatan wangeelli babbalachuu isaa odoon ta'een isaanitti mul'atu wannuma isaan argatan san hin dhiphatti hin xiqqaatti kan jedhu sodaa waan qabaniif akka ballatu namoonni hin barbaadan jechuudha. Kaan immoo wallaalummaa irraa kan ka'e, kaan immoo afaan hoggaa baay'atu namoonni nuti hin beekne hin baay'atanii kan jedhu sodaa. Kun maalirraa ka'a? Amantii hafuura qulqulluu irratti qabnutu xiqqoo waan ta'eef natti fakkaata. Nuyi hunduu namoota hundumaa lubbuu namoota hundumaa beeku waan dubbatan san hoggaa nuyi hageenyu sirrii akka ta'e oo nuyi aanan hin hageenye namoonni kun dogongoranii bataskaana keessa ba'uu hin danda'anii kan jedhu yaada akkasii keessa namoonni seenan hin jiran. Yeroo hir'aan kiyya tokko namtichi tokko luba baay'ee kabaja guddaa qabaayyoodhaan hoggaa qaddasuu baay'ee jaalatama ture. Naannoo sanitti isa dura namoonni baay'ee sabakaa isaa keessatti namoonni baay'ee afaan Oromiffaa afaan Oromoo dubbatan waan hin jirreef afaanuma Amaaraatiin Amaariffaan qofa tajaajila ture hoggaa lallabu jechuudha wangeela. Gaaf tokko garuu namoonni afaan Oromoo Oromiffa dubbatan yoo argu isaanis akka afaanan biraan dhaga'anii kanarraa ka'ee afaan Oromiffaan lallabuu calqaba. Isa dura koo isa beekan namticha kana hinuma beekan sirriitti hin jaalatan ture hoggaa qaddasu hin jaalatan ture hoggaa barsiisu hin jaalatan ture boodarra afaan Oromiffaatiin barsiisee hoggaa barsiisu jaalalli sun hunduu badee jedhanii namticha shakkuu calqaban. Maal barsiisee laata? Wannan biraa barsiisee laata? Kan jedhu keessa seenan jechuudha. Wanna akkanaati jira. Kuni namticha shakkuu miti. Kuni hafuura qulqulluu shakkuudha. Kuni hafuura qulqulluu waaqa shakkuudha. Kun lubbuu namaa sirriitti beeku waaqa. Yoo yaadanne hojii duka bu'oota irratti katabame jira boqonnaa 10 irratti. Pheexiroos waaqayyo hoggaa isa erguu dhaqeetoo warra ayihudi hin taane akka isaan barsiiseetoo maqaa waaqayyootiin maqaa abbaa maqaa ilmaa hafuura qulqulluutiin akka cuubu hoggaa ergamu shakkeet ture. Boodarra maal jedhe? Akkuma nuyi hafuurri qulqulluu nuu bu'eetti isaaniif waan bu'ee argeef isaan cuubuu narraa eegameedhe. Ijoollee waaqayyoo godhee isaan cuubee isaan odoo kadhatan illee nu bira turi odoo jedhaniin illee isin of dandeechaniirtu. Waaqayyoo isin kabajeera wanna hundumaa isinitti agarsiisera jedhee barsiiseetu isaan dhiisee deeme isaan ofiin wangeela akka bal'isan waaqayyo waan godhee jiruuf jechuudha. Ija kanaan namoota laalanitu dhabamaa jira.
amma ijoolleen namoonni wanna amma itti kana jedhan kuni hanjechaa jiran wanna nuti beeknu namoonni nu beeknu afaan keenya beekan hoo tajaajilan malee wangeela sirriittiin tajaajilan jecha of keessaa qaba fakkaata. Kun immoo wangeela hawaatuma akka xiqqaachaa namoonni ishiitti bulu akka xiqqaachaa deemtu wanna gochaa deemu waan ta'eef kanarraa odoo of qusatan gaarii natti fakkaata. Wanna waaqni fe'uu miti. Fakkeenyaaf amma dooktar maal jedhaniiru? Ani yoon barsiise malee, ani yoon dubbadhe malee inni sirrii ta'uu abalu harkatti gaariin ta'a. Amanuu dhiisuun kuni maalidha? Matumsaa rarrakkinaa inni alaltanii natti xixiqqaa fakkaata. Ante waaqayyoof kan qabu malee, kan qabu immoo kan amanu malee yoom gosaan sabaan hin ta'u waan ta'eef rakkinni akkasii dhuguma ni jira. Kanaafidha caasaa mana kiristaanaa keessatti illee irra caalatti tajaajila dansa yookaan gaarii hojjechuu danda'ame akkumatti namni amanamu ni jira jechuudha. Kun immoo yoo ta'e shakkituu rakkina kan uumu ta'uu danda'ame yaaduun kun rakkina cabiinsa mana kiristaanaa irratti kan fidudha. Kana wajjin yaada tokko tokko walirra kaafatanii fi inni biraa immoo mana kiristaanaa qooqanaa tajaajiltoonni jennu afaan Oromootiin haa ta'u afaan biraatiin inni barsiifamu kaayyoon afaan hin barsiisu kuni sila jennerraa namoota hundaayyuu dhaaltu mootummaa Waaqayyoo gochuudha. Afaan guddisuu wajjin wal qabataa garuu mishiniin mana kiristaanaa afaan kanaan akka tajaajiltoota jedhamu afaan guddisuu wajjin hidhata akkamii qabaa kan jedhu sana wajjinis walumatti qabdanii akka ilaaltanidha. Tarii doktorillee baay'eetti hin seenne garuu jireenya nyaatu dhugaatii kana wajjin yookaan immoo qacaruun fi qacaruu dhiisuu wajjin hidhatanii qabaayee isa wajjin sababiin manni kiristaana afaanota garaa garaatiin tajaajilleef toora tokko aadaa tokko keessaa namoonni dhufan yookaan immoo maatii tokko keessaallee haalli namoonni dhufan jiru. Inni lubummaa irratti rakkina addaan qabu. Ija amantiitti rakkina addaan qabu. Garuu fakkeenya nuti qulqulluu ati naatiyoosni abbaa keenya jenna. Abbummaan hafuurani malee abbummaan gosummaaf dhiigan miti. Namoota abbootii baay'ee lakkaawwan qabsoolota baay'ee lakkaawwan kun hunduu kan ta'e dhiigan miti ija amantiitiin. Kanaaf lafa fe'ee dhufu abbaa fe'ee haa ta'u abbummaan laphee amanaa sanii qabuudhaan abbummaan gorsa amanaa saniif ta'u laachuudhaan jireenya amanaa sanii eeguudhaan tikee ta'uudha. Tikeen sun egaa akkuma wangeela irratti boqonnaa 10 irratti qulqulluu Yohaannis maal jedha tikee gaariin aanaa erga jedhee booddee tikeen gaariin taane garuu holonis kan isaa kan hin ta'in mindeeffamaa kan ta'e garuu gaafa rakkin dhufe walota gadhiisee baqataa jedha. Gaafa du'ii dhufu gaafa rakkin dhufu tiksee wajjin turu hoo ta'e tikeen lafa tikee dhufu miti rakkin tikichi akkamitti eegaa holonni kun kan koo jedhee eegayii kan jedhu wajjin wal qabsiiftanii. Dhimma nyaata fi dhugaatii isaa amma mul'atee addunyaa si'anaa kanaa wajjin wal qabsiisanii qooqa biraatiin tajaajiluun rakkina warreen uumanni jiru ilaataa kanaa wajjin wal qabsiiftanii osoo hin ilaaltanii. Waa'ee tokkummaa keenyaa fi qooqni rakkoo fidaa kanarratti waa tokkoon dabaluu barbaada. Akka fakkii waggaa lama dura ati manaa koo hojiidhaaf biyya Gibsii deemti. Naa sanbata tokko nana qaddasiisa jettee too maqbatas kaadha deemte. Achi deemtee baalli fi nuu tokko waan ta'aniif. Afaaniin adda, aadaadhaan adda, uffatni keenya adda garuu waan tokko nu godhe tokko maalinni Yesuus Kiristoosidha. Mana wanna san amantii san tokko nu godhe. Naa achi deemtu gurmoonniin jedheen jette. Alhamdulillahi naan jedhan jette. Narri fadheette. Maali? Kana laalli nuti amma duratti ka'ee jira waan bareennerraa xiqqoo achi qooqa malee wanti adda ta'e bu'uurri isaa addaa miti. Alhamdulillah naan jennaan narri fadheette. Dhaabadhii yoo yaadu garuu isaanis bar Igzaabiyyoon mas gannaan jettee galata waaqaa naan jedhe malee waan biraa naan jenne afaan qooqa arabaa waan ta'eef malee jettee akkasiin ta'e yaadeera. Kana laalla tokkummaan keenya afaaniin oduu ta'e
intahu male afaan inni duuta e namni afaan tokko haasa'u sila waan walitti bu'uu hin danda'u ture sila tokkummaan keenya isaa miti amma nu gibsi wajjin coptic orthodox sooriyaa wajjin kaan wajjin tokko jenna tokkummaan keenya maaliin aadaadhaani afaanini miti tokkummaan keenya amantaadhaan bu'uura amantaa san irratti tokkummaan keenya kanaaf waa'ee tokkummaa namoonni haasa'an ani akka naa galutti afaan ingiliffaan hegemonii isaanii eeggachuuf tursiifachuuf yoo ta'e malee akkuma dura jedhame nutu beekaa nutu filatamee nutu isinii mirkenninaa nutu isinii mirkaneessaa kan jedhu ama gaafii ati kaaste tajaajila adda addaa afaan oromooti afaan adda addaatiin kennamaatii jira jechi kun bar keessa maal qaba si takka naa galutti ana. Anatu sii beeka anatu sii kenna haguma ani sii kenne san qabadhu ishuma san qabadhu malee hamma ani kan biraa sii dabalutti eeggadhu ishuma san qabadhu maal rakkoon isaa maal seete abbummaa si dhorkachaati jiran jechaadha abbummaa ani mana amantaa kootitti abbummaan qaba namni afaan oromoo haasa'e afaan kamiyyuu haasa'u hamma amantaa ortodoksiitiin. Keessa jirutti hamma isatti amanetti hamma waan waaqayyoon itti amanuu qabnu jedhamee barannetti amanutti abbummaa qaba keessa. Anatu sii beeka anatu sii qica kan sii qica kan qabadhu taa'ee si gahaa miti. Tajaajilli kennamaa jirre yoo jee kan jennu ta'ee mee parsantiidhaan haa dubbannuuto haa laalluuto mee namni afaan oromoo haasa'u afaan biraa haasa'u. Ortodoksii kan ture parsantii meeqa waggaan dabalaa deemamoo gadi deemaa jira parsantiidhaan oolaa lakkoofsaaniif parsantiidhaan oolaa kuni maaliif ta'e namni nu beeknu bataskaan afaan amaariffaan yoo ta'e malee hin barsiistu jibba afaan oromoo irraa qabdi kan jedhu irraa namni meeqatu bahaa jira nama meeqatu bataskaana kanarraa dheeffaa jira namni kan dheefu immoo waan hin barreef waan hin barsiisneef. Dadhabinni gara keenya jiran gara siimiti kan nama dhiyeeffu sun tokko tokko maa jedhan seenaa afaan maaliif faana yemaxxaa hulluu ayidina jedhu eenyu nu kana murteessuuf kan aangoo qabnu nu eenyume kana jechuuf dhugaa nu aangoo qabna jechumti kunu keessaa rakkoon qabu yemaxxaa ayidina ni beekna garuu ebeluutu fayyaa ebeluu hin fayyuu murteessuuf nu aangoo qabna. Faallaa macaafa qulqulluutiin deemaa hin jirru faallaa gooftaa yesuus keenyaan deemaa hin jirru yoo kana jennu soo akkuma dura jedhametti hegemonii eeggachuuf waan harkaa qaban san nutu beekaa nutu murteessaa nutu ajajaa nutu isinii qicaa san qabataniitoo achumatti tursiifachuuf kan biraa immoo ani irratti. Cimseetun dubbachuu barbaada kan dooktara Birhaanuun tuqee akka dura jedhametti kaayyoon mana amantaa keenyaa hojii namaa uumuu miti abukaatummaa aadaa tokkoo fi qooqa tokkoof dhaabbachuu miti jennee jirra. Kaayyoon ishii uummata gara mootummaa waaqayyoo yaamuu. Nafsii namaa baraaruu lallaba waaqayyoo san akka hundaaf gahu gochuu kana yoo ta'e nama hunda bira walqixaan akka gahu lallabni waaqayyoo wangeelii walqixaan akka uummanni baratu gochuuf qooqni barbaachisa ta'ullee namni tokko tokko garuu akka jiruuf jireenya waa mindaaf qofa. Deemu fakkeessan fakkeenyaaf yoo ati uummata hin barsiisin uummanni akkam ta'eetu amantaa ofii cimsachuu danda'a odoon dhagaheen akkamitti cimsachuu danda'a fakkii tokko isin kenna baalee keessa bara 92 achiin hojjedha tureyyoo baadiyyaa tokko qadaaseef deemne qadaasee booda lubichi ni barsiisa faana maalati ni barsiisaa hin iyyaa hin lolaa. Waan inni loluuf uummanni warri dhiiraa haguuggatanii itoo bataskaana keessa dhaabbatan
ammaa gabaa hizba jedha anan mammaanach akkanatti isin arginaan isin abaaraa awagzaachuwaallu jedha isaanuma hin dhagaan inuu maal jedha walitti haasa'anii hin lolaayii nutti aarii jedha egaa si boodarra nu waan isaan jedhan waan dhagahee faanne duubatti tursiisee tan jaarsota keessaayis lubichas qabee tan haasa'ee gaafatte maal jennaan aayisaamuunyim inni nagaroon aayisaamuunyim jedha isaaniin maal nuun jedhee nu dhagahuu dinnime luk garaa garaa jechaadha qaamni lamaan egaa si torban itti dhufutti nama afaan oromootiin barsiisuu danda'u qabannee deemna. Gaafas maal jedhan kunoo har'a kaalaal har'a nu aannan dhugne jedhan. So kaayyoorraa ka dalga deemne nuhi malee namoota tokko tokko malee bataskaanni amanna amantii keenya ummata saniif kiristoos nu hundaaf du'e ummata addunyaa kanaaf hunda du'e yoo kan jenneetoo amannu ta'e ummanni hundi barachuu qaba. Mootummaa waaqayyoo dhaalachuu qaba jenneetu silaa hojjechuu qabna turre. Amma kan jiru istaatiskoo jiru san achumatti tursiifachuuf qooqa addaa yoo dubbatame waaqayyoon akka waa nuu loluuf akka waa cubbuu ta'e nu amsiisuuf yaala namni tokko tokko akka waa cubbuu ta'e. Inti cubbuu taanaan immoo cubbuu kan hojjete gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechaadha qooqaa 71 deemaa barsiisaa jedheetu yoo kennuuf cubbuu hojjete jechuudha barra jechuma jennu san sirriitti dhoo dhaabbatanii ilaalan namoonni kun isatu cubbuu hojjete jechaatiin nuun jiran jechaadha waan barsiisanirra faallaa hojjechaa jiran jechaadha kanaafu. Qooqaan barsiisuu silaa har'a egaa gaafiin ka'ee ta'uun qabu tureyyu kan tattaaffiin godhamaa jira hamma tokko himaa argina garuu tattaaffiin ishiin akka dhuunfatti akka gareetti godhamtu tuni ishiinuu kan dhufte egaa gaafiin dhufe silaa bataskaanni kaayyoon ishii uummata hunda waliin gahuudha jenneetoo yoo egaa waliigalle har'aa mitiyyuu egaa gaafiin ka'ee mitiyyuu silaa kan ishiin tattaaffii gochuu jalqabdu. Dura maalifee kaayyoo isheeti qaba. Akka bataskaanaa yoo nani jedhu akka institushinii caasaa institushinii san jechuu kiyya. Akka konstitushinii yookaan immoo seera mana amantaa keenyaa jechuu kiyyaa miti. Akkaataa caasaa isaa caasaa namoonni caasaa keessa jiran ijjannoo isaan qabatan ilaalchi isaan qabatan jechuu kiyya. Kanaafu kana gochuu dhabuu keenyaaf. Nama meeqa dhabnee jirra? Parsantiidhaan hagam dhabnee jirra? Bataskaana meeqatu baadiyyaa keessatti cufamee jira? Yoo kun kan nu hin mararre ta'e maaliif matsaafa qulqulluu qabanneetu baanneetu nama barate deebisnee irratti iyyannarre? Kan hin baranne achi odoo jiru? Kan lallaba waaqayyoo kan hin dhageenye odoo jiru asitti guyyuma guyya akka taa'ee baratu? Guyyuma bataskaana deemeetu kan tajaajila argatu isarratti iyyuu faayidaa maal qaba? Kan achi hin baranne odoo jiru kan achi waa tokko waa'ee mana akkanuma abbaa kiyyarraa hin fudhadhe haadha kiyyaa hin dhaaladhe dheetoo amantaa isaa qabatee kan taa'u odoo waa tokko waa'ee wangeelaa odoo hin beekin kan taa'u bira odoo hin gahin asuma teenyeetoo nuti sii beekan faallaa matsaaf qulqulluu deemudha jedhee tanii nama.